Nama zikrii tana jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala jiruu duniyaa tana keessatti nagaya isaa kenna. Akkasuma immoo awraata gartee diliilee isaa, qaanyiilee isaa hunda isaaf sattara, isaaf dhoysa. Jiruu fi jireenya diinii fi duniyaa ta'e keessatti illee ni tiifamta duba namni zikrii tana jee. Hadiisa gartee Abdallah ibn Umar gabaasu, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, hadiisa sahiha Imaamu Albaaniin sahiha gartee Abu Daawud keessatti gabaafamee kan Albaanii sahiha godhe keessatti, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jaa duba. Sahabtichi kabajamaan kun Abdallah ibn Umar, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam kalakkisu hin taane, ganamaa fi galgala keessatti zikrii tana je'u ergamaan Rabbi hin lakkisu jedhuba. Ganama hogga baree zikrii tana ni ja'a. Galgala gartee hogganii fi halkan dhufellee zikrii tana ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam ni ja'a duba. Yeroo tana keessatti faa zikriin tun akkam barbaachiftuudha duba. Mee zikrii san waliin haa barru. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam kaane, ergamaan Rabbii ni tahe jaa duba kan jiru ganamaa fi galgala keessatti: "Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-caafiyata fi dunya wal-aakhira." Yaa Rabbii kiyya, sin gaafadha, al-afwa ay al-maghfira, araarama keetiin si gaafadha, al-musaamaha, irra naa taruu, irra naa dabruudhaan si gaafadha, wal-caafiyata, ammallee ay salaama, nagayan si gaafadha, fi duniyaa wal aakhira, duniyaa fi aakhiraa keessatti illee akka irra naa dabartee naaf araaramtuun si gaafadha, nagayan si kadhadhaa jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. "Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-caafiyata", ammallee gartee irra naa dabartee naaf araaramtee nagayan si kadhadha, fi diinii, diin kiyya keessatti duba, waan diin kiyya gartee akka diin kana lakkisu na godha, waan karaa kee kanarraa na baasaa, diin kiyya keessatti illee nagayan si gaafadha, fi diinii wa duniyaaya, duniyaa tiyya keessa jiruu fi jireenya kana keessatti illee nagayan si gaafadha, wa ahlii wa maali, akkasuma immoo maatii tiyya keessatti nagayan si kadhadha jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, wa maalii, qabeenya tiyya keessattiin gartee si kadhadha, nagayan si kadhadha. "Allahumma astur awraatii", yaa Rabbii kiyya, aybiilee gartee qaanyiilee tiyya yaa Rabbii kiyya naa sattari jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Maalayyaa ergamaan Rabbii ka gartee qaanyiilee tiyya yaa Rabbii naa dhoysii, naa sattari kan jedhu ta'e ganamaa fi galgala, anaa fi ati hoo duba obboleessa kiyya? Zikrii tana jechuu akkaan itti haajamna duba. "Allahumma astur awraatii", yaa Rabbi, qaanyiilee tiyya naa sattari. Maaliif jennaan, yoo Rabbiin qaanyii tee sii sattare malee jiruu tana keessatti Rabbii keetuu gabbaruu hin dandeessu duba. Rabbiin nu hundaahuu qaanyii teenya nu haa sattaru. "Wa aamin rawcaati", yaa Rabbi, ammallee nagaya na baasi, rawcaati, cufa waan gartee na sodaachisu, akkaan isa sodaadhu, waan garteen ani akkaan sodaadhu hundarraahu nagaya na baasi, kullamaa yukhaafuni, waan na sodaachisu hundarraahu nagaya na baasi jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. "Allahumma احفظني", يا ربي خي نتيسي، "من بين يدي", fuuldura kiyyarraa، "وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي", mirga kiyyaan natiisi, bita kiyyaan natiisi, gubbaa kiyyaanis yaa Rabbi natiisi, moggaa hundaanuu hamtuulee gartee waan hamtuu natti deemturraa yaa Rabbii kiyya natiisi yaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. "ومن خلفي", ammallee duubarraa yaa Rabbi natiisi hamturraa. "وأعوذ بك أن أغتال من تحتي", yaa Rabbii kiyya, jabeenya keetii fi guddina keetiin sitti maganfadha, jalaan gartee hamtuun natti dhuftee, dachiin gartee naan baqayxee, hamtuun jalaan natti dhufurraa illee sittiin maganfadha jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ganamaa fi galgala keeysatti jaa Abdallah ibn Umar, ergamaan Rabbii zikrii tana tadhiisu hin taane: "Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-caafiyata fi dunya wal-aakhira. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-caafiya في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بك أن أغتال من تحتي." Gartee mirgaanis, bitaanis, duubaanis, fuulduraanis, gubbaanis yaa Rabbi hamtuu hundarraa hunatiisi, jalaanis balaan natti dhuftee gartee dacheen naa citurraa yaa Rabbi keessatti maganfadhaa natiisi jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Tanaafuu zikrii tana haa jennu. Ergaa kana gadheeffatte booda obboleen keetiif share godhi. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.